Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Obboleeyyan Islaamaa. Irra deebinee walit deddeebinee irra mallee deebinee Ciid Mubaarak. Kullu caamin wa antum bi alfi khayr. Wa baranaa khabare hedduu. Sagantaan teenya gaa sagantaan akkuma itti fuftetti jirti. Sagantaan teenya tan xumuraa jechuudha. Tamaayyiidhaati. Sagantaa mariidhaati. Namoota ustaaddan baay'eedhaan wajjin marii mana keessaa ciida gaafa ijoollummaadhaati irratti ka darasaa ture, ka barataa ture akkamitti akka dabarse irratti yaada bashannanaa waliin kaafnaa. Nu waliin tahaa, nurraan fagaatinaa. Sagantaan teenya egaa tana fakkaatti. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arjummaa isaatiin umrii dheereessee barana aftanii jirtanii nagayaan soomana gaggeessitanii, walumaanuu nagaan soomana gaggeessinee kunoo waggaa eenyeeti jirra. Alhamdulillah, galanni kan Rabbiiti. Ammas warra bara eegu, bararraan bara eegu Rabbi isin haa godhu. Walumaanuu Rabbi akkasuma haa godhu. Warra soomana soomanarraan soomana soomanarraan itti deddeebi'u Rabbi nu haa godhu. Warra soomanni irraa bahuun ibaadaa fudhatee soomanni duraa deemuun warra maqaa soomanaa balleessullee Rabbi nu hin godhinii. Warra sheexaana garaa murachiisu Rabbi nu haa godhu. Hogga deebi'ee insha Allah iznii Rabbiitiin bakka itti si dhiise san, bakka itti si dhiisee si biraa deeme sanitti sheexaanni sitti hin deebi'in siin ja'a. Walumaanuu nutti hin deebi'in, bira haa hunnu, insha Allah baay'ilama isaa haa diinu. Sagantaa teenya tanaan goolabnaa. Hogga sagantaan tun dhumte asiini insha Allah walitti dhaammanna. Sagantaa biraatiin hogga walitti deebinu. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Daawwattoota, hordoftoota keenya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baga geessan, baga geenye. Ciida waggaa 1444 baga Rabbiin jiraachisee nama ciidu nu taasise. Warra baranaa kan bara hedduu Rabbi nu haa godhu. Alcaamu caamu huznin lil Harargee. Lil Harargee. Naam. Ummata keenya, ummata Harargeetiin baga guyyaa ciidaa bara 1444 Rabbiin ittiin isin ga'e isiniin jenna. Akka guutuu biyya teenyaatti ka Arsii jirtanis, ka Walloo, ka Wallaggaa, ka Shawaa, ka Booranaa, ka Gujii, ka Baale hundinuu baga geessan. Ka ala jirtan, ka keessa jirtan, tokkolleen keessan osoo hin hafne baga Rabbiin warra nagayaan jiraatee ciidatan ciiduu anaa fi isinis nu taasise. Way isinummaa nu baga geessan. Baga geenye. Harargeedhaaf itti baranaa dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf duratti Harargeen za'aa tana mirqaanni isiin qabdu ka gosa biraati yaa maasha Allah. Keessumattuu hawaasni keenya ka baadiyyaa jiraatu, akkasumas hawaasni keenya ka magaalaa ka gabbee guyyaa waa harkatee jiraatu rakkoo addaatiif saaxilaman bara kana keessatti jechuudha. Nam meeqaa huccuu iidaa ijoollee Nama bituu meeqaa danda'e barana? Ijoollee huccuu iidaa bituu dadhabee ijoollee isaa manatti ol dachaasee guyyaa kana irraa kana ijoollee hulaatti cufee manaa bu'aa jirti. Nam meeqaatu- Ka dur ijoollee isaa huccuu bareedduu bitee fi huccuu Nam meeqaa huccuu fatara hundarra ijoollee gaarii- irraa jijjiiruu danda'e jechuu dandeenya kan barana? Nama meeqaa ijoollee isaa bishaanis soomansiisee bishaanii fursiisaa ture. Barana Harargee keessatti. Mee jechuudha. dubbii tanatti yaadaa jara keenya. Rakkoon tun eessaa gad dhuftee yoo jennee ilaallu, bakka irraa dhufte Rabbumaa beeka. Ammoo mootummaan rakkoo hawaasaa tana jalajee ilaaluu hin qabu. Hatattamaan furmaata itti laachuu qaba. Ummata keenyaaf barri kun bara gaddaati yoo jenne kijibaa miti. Daldalaan kaleessa abbaa qabeenyaa ture. Kayoo waa kannaa jedhu miliyoonaan kannu Arraan tana. Arraan tana qarshii 100 kannuu hin danda'u. Asfala saafiliin deebisanii. Gargaarsa gaafatan. Dhiyoo tana teessoon kun baadiyyaa dhaqeetiin je warra sila abbaa qabeenyaa ta'e nuti yaadnuutu yaaba gandi nu quban qabu. Gargaarsa fiddan Guyyaan kan. guyyaa iidaati moo gammachuu haasoo hin Wallaahi. Dhugaa Rabbi. Boo uummata keenya Rabbi irraa jijjiiru. Rabbi irraa jijjiiru. Akkuma kana olaantii Rabbi haa godhuuf. Furmaata Rabbi dafee haa fiduuf. Uummata keenyaaf furmaata Rabbi dafee haa fiduuf. Guyyaa iidaatiin rakkoon uummata keenyaa, gaddi uummata keenyaa nutti illee gadda dabalee gammachuu nu irraanfachiisee gaddaa haasa'u jirra. Akkasii haa. Uummataaf laalachuu jechuun akkanuma. Uummataaf quuqamuun akkana. Uummata dura jirra Gama sagalee keenyaatti uummataati. deebina. Uummata keenyaaf dirqama sagalee ta'uu qabna waan ta'eef guyyaa gammachuutiin hangana keessa buufne daawwattoonni keenya asumaan dhiifamu nu godhaachaa. Eid Mubarak, bagatti geessan, bagatti geessan, bagatti geessan, bagatti geessan isiniin jenna. Arraa guyyaan kun guyyaa gammachuu. Guyyaa nyaachuu. Eidul Mubarak Musliimoonni, Eidul Mubarak Musliimoonni. Ayyaana waggaa baga geessanii, baga geessanii, ayyaana waggaa baga geessanii, baga geessanii. Akkana boo dubbiin. Allah! Miki, guyyaan guyyaa iidaati. Daawwattoota keenya kabajamoo, harka fuunee bakka jirtanitti arraan tana Iida bara 1444 magaalaa Dirree Dhawaadhaa ganda Saabbiyaan ganda Duwwaa lamaati jirra. Mana Ganda Gorroo jirra. Ganda Gorroo jirra. Ganda Gorroo. Abbaa manaa maqaan dhugaa. Mana ustaaza keenya qaalii ustaaza. Mana ustaaza keenya qaalii fi gaarii mana ustaaza Najjaash jirra hoo. Allahu akbar. Akkasii wal bira jirra duuba jidduutti nyaataan na shaakalaa bara wanna soomanaatti jira jeetin qalbiin soomana yaaddeetu Qaamfattee rifachuu jirta. Rifadhee gaddeebi ammaa ishee duuba iida waliin taanee iida kabajaadhaa jirra baga iida geessan isiniin jenna gama mirga kiyyaatiin ustaaz Anas Muhammad Idriis qabsaawa gaafa rakkoodha akkasuma gama bitaa kiyyaatiin kan jiran Sheek Mikaa'il Hussein Taagaayu God Sheek Mikaa'il Hussein ka Bookee. Waan tan hoggan arge Sheek Mikaa'il. Sheek Najjaash. Dhiigaan argee dhugamu jira beeku birana. Wallahi dhiiguma argee sana fakkaatu. Firraa kaayee. Wallahi firraa kaayee. Dhiiga dhiiga si jaabara. Wallahi dhiiga na fakkaata. Baga iidatee geessanii iida bara 1444 rabbiin umrii dheereessee baranaan isin gahe iiddi tun iida bal'inaa iida rakkoo keessan isinirraa rartu soomana keessa rabbi isinirraa haa qeebalu mee haasawaa keenya jalqabuudhaaf sagantaa teenya miki sirraa inni eegalaa kam jette. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Obboleeyyan kiyya kabajamtoota ummata islaamaa kan keessaa fi alaa baga rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaatiin tola ooltummaa isaatiin umrii dheeressee soomana keenya nagayaan fixannee guyyaa kabajamaa guyyaa ciidaatiin baga rabbiin nu gahin ja'a. Soomanni har'aa soomana addaati jeetii yaada. Soomanni baranaa alhamdulillah. Bakka qabbanaan soomanni bara dabre soomana kurnan boodaa kana keessanii yaadadha ustaad Najjaash. Kurnan boodaa kana biyyi teenya tun nagaa hin qabdu bara dabre keessa osoon an muhaadaraa godhutti jiru osoo masjidarraa da'awaa godhu jiru magaalaa keessa deemanii qawwee dhawan albaabattaan jijjiira gaafsa bara dabre gizee amma iida dura iida guyyaa iidaa osoo hin ta'in kurnan kana keessa rabshaa tokko jira ibsodaachaa salaanni keessattuu alhamdulillah barana raahatti gammadaa qalbii teenya keessatti waa hedduu gammadaa ciida goone rakkinni ustaadni keenya ustaadan keenya jiran dubbatan jiraataniin sanis gaa akka rabbiin keenya furu asumaan qaamni dhimmi ilaalus rabbillee kadhanne qaamni dhimmi ilaalus rakkoo gartee ummata keenya ta gartee waa'ee jimaa tana ilaallatee gartee rakkina jiru kana qaamni dhimmi ilaallatu furuu qabaa yookaan rabbiin nu fura rabbillee gaafannee jirra asumaanuu gaa baga itti geessan jechuun barbaade. የአመቱ ትልቅ ችግራችን rakkoo amataa jedhaniini rakkoo guddoo akka akkasi maal naan jette carraan akkanum jirta. Carraan sii kenne. Waan na jambeeyta. Garbii hanguma seenanii garba jambeeyta. Rabbiin haa galatoomu. Alhamdulillah. Dhuguma akka Sheek Mikaa'il jaan barana akka bara dheengaddaan jirru. Bara dheengaddaallee akka bara kaaniin jirru. Bara kaanillee akka bara san duraan jirru. Alhamdulillah. Amata duraa bara 2020 koronaa jira masjiidni cuccufaadha irraa nama eegan bara 2020 masjiidni cufa ture. Maal masjiida qofa kaabaanuu ilmoon namaa takka achiin mul'atu. Takka dhaabbatte wal alhamdulillah. Akkas turre. Akkasan rabbiin kuchiiseeti lola xixiqqaa tokko biyya teenya keessa ture haalli nageenyaa bareedaan turre. Keessumaa Dirreedaatti xiqqoo waa sodaachaatuma namni halkan bahee galuudhaaf waa ofirraa eegaa salaataa turre. Har'a immoo zig jenneeti sodaa takkaan malatti kara feene deemnee akka feene salaannee akka feenetti jiraachaa jirra gara nageenyaatiin sodaa takka illee hin qabnu alhamdulillah nageenya keenya bareeda. Ammoo lola dhoo isaan nu jira kara argeetti karee feene san jechuudha. Uummanni keenya uummata jimaa gurguratee jimaa saniin waa bitatee jiraatu jimaa saniin mootummaa gargaaree jiraatu jimaa saniin if gargaaree jiraatu jimaa saniin diinsaallee gargaaree jiraatu jimaa saniin mana barnootaa ijaarratee ilmaan barsiifatu uummata saniitu har'a rakkatee waan nyaatu dhabee jimaa bakka itti gurguratu dhabee jimaa dur magaalaa geessee kuma hedduu irraa argatu har'aan tana haatee ejjuu ni dadhabdee hundeen irraa miidhagee lafatti irraa cabsu jira. Kanaatu soomana baranaa yookaan iida baranaa iida addaan godhe malee soomana kana baranaa hin soomanne jechuu dandeenya xiqqoo malee soomana bareeda soomanne soomana qabbanaa karoofni jiru soomana qabbanaa kana geenye jiru soomana nagayaa hawaa hundarraa alhamdulillah waan silaa gartee nama sodaachisu nama rakkisu waan jireenya keessa dhiibbaa nama godhurraa holabaa soomanne iiddilleen sanuma bareedduudha garuu rakkoo hawaasa keenyaa gaafa ol mil'annu nuti amma gammoojii jirra gammoojii diredhaa jirra gammoojii diredhaatti muka yoo taate malee qora yoo taate malee wanti nuti garru hin jirtu Jimaadha wanni jan gubbaasan jirti. Uummata keenya ka Oromiyaa keessa jiraatan dhangaggoo ol jirti. Gammoojjii tana teenyee wanni waan san nu boochisu jiru rakkoo uummanni keenya keessa jiran waan agarruufi malee rakkoon amma irraa haasoo jirutu nu bira as hin jirtu jechuu kiyya. As nu bira hin jirtu. Ammoo uummanni keenya kachii rakkachuu jiru san nu jechuu. Waan takka waliin qabna qabaan waliin qabaanna dhabnu waliin dhabna waan ta'eef dirqama rakkoon isaanii ulaaleessiti. Uummata san rakkoon isaanii irraa furamuu qabdi. Asitti soomana kana nu harkaa laaqaa turte rakkoon isaanii jechuu. Yeroo namni jannata kadhatuun nuti jimaa isaanii kadhachaa fi baane. Si galtee? Silaa soomana kana carraa kana fayyadamnee halkan Laylatul Qadrii jira jannataa fi waan gaggaarii ichiisan kadhanna. Yoo san kadhannee tanaa dhufee nu dura dhaabbataa tana kadhachaa baaneen baana. Si galtee? Waa hedduu takkaa wal sakaalee jira waan kana mootummaan humna geessuudha qaba. Akka nu sirreessu. Saboo gammachuu bara kuma jirraa bara. Namichi yoo diddee ati gara jettus ittuma deebi'a. Haa oof haa fixatu tama isaa. Jechuun bara iida durii fi tana maaltu adda godhaa naan jettan bara. Mee tanaa saanuma dubbannu hundi. Inshallah ndiif. Jechuun Rabbiin arra kana soomanne amata yoo nu jiraachise nurraa eeguu mala rakkuma tanaa hoo. Inshallah. Ammas naafate rakkanne uummata keenya rakkate uummanni keenya rakkachuu nuyi. Nu rakkachuudha. Nu rakkachuudha saniif rakkachuu jirra wajjin. Oromiyaa guutuu rakkate. Oromiyaa guutuu rakkate. Baalee rakkachuudha. Baalee rakkachuun Arsii rakkachuudha. Sah. Arsii rakkachuun Wallagga rakkachuudha. Waan qabnu waliin qabna waan dhabnu waliin dhabna. Mee gaafii takka sadanas. Ayyee gaafadhu. Bareedduu kaaftanii. Amma dhugumatti ani wanni takka takka tana ajaa'ibdu jira biyya biyyatti akkuma beektan gaa Baalee irraa bakka bu'eetiin as dhufe. Biyyatti akkuma beektan gaa Baalee irraa bakka bu'eetiin as dhufe. Yoo biyya teenya san dubbadhu. Hoggaa asiin karaa biyya teenyaa kana deemtu nama jimaa qama'u amala hamaa irratti garta. Nama jimaa qamu nama jimaa ilaalcha jimaaf qaban kan akka Harargee kanaa amma du'aayii gootaa fi namni yoona du'aayii sitti godhu jira. Maal jaajiree? Nama akkana ji'u jira nama ji'u jira. Nama jimaaf dhugaan sheeka jimaaf du'aayii godhu jiru gartee jedhee nama du'aayii sitti godhu jira. Nama jimaa qame hoggaa lafaa ol ka'an yoo jimaan haraama jedhe malee taa'uun qabu isheen Baalee keessatti biyyaan dhaqe sanitti. Maal jedha beektaa? Ee bada ambatee na'u ijoollee bada ujoollee. Jedhee kitaaba himee hoggaa irraa ta'e uummata keenya jimaan qama hinaa jeekam. Ka sodaa jala jiru. Guyyuma qiyaamaa nama ol keessa horii jiru saniin jimaan qama hinaa jechuu baate. Hindi isaan jarri sun. Ee jimaan biyya isaanitti biyya sanitti. Ni jira silaa jimaan ijjee. Yaaboo ani waan takka na dhibe duuba kitaaba ol ka'ee masitti hime jimaa magaalaa tana seenu kana jimaan qaba inaa jettanii harree qama'ee fixee hin jeegaaf ta'u. Maaliif ni beektaa? Jimaan Baalee gammoojjiin jira seeru jedhaniiti asuus hin beekti cufee seenaa naannoon sun jimaa akkana seenaa lafti rabbii hundi deefoo fi galamsorraa seena. Jimaa Baalee jedhanii jimaa Baalee osoo garaabaa irraa hin dhahin caffee caffee irraa fillee ni seena. Caffee keetii Baalee seena. Baalee seena. Jimaan kun ammoo kutubaan akkuma beekamu kutubaan akka haraamitu qaraama. Ammoo jimaan tokko naaf waa xiqqoo booda jimaan lafa hin jiru. Likki qabama. Isa jedhanu. Haraami jee gabbee qamaa moo qabne. Naan galleen. Isa jedhanu jimaa kana maaltu fixaan jeena. Harree qama'e moo nama qama'e jee xiqqoo yaa jedhan wanni tun wal faallisitii rabbi isin irraa du'aa teessan tanallee haa qeebalu jee nama dhibdi akkiyyaan wallaahi kitaaba tokko qabatee natti dhufe tokko. Bara amma nuti du'aata nuti akka keenyatti jimaan qamaan nuti nuti akka keenyatti du'aanni nuufi du'a jimaan dhugaadha. Nu ammoo jimaan qabeenya biyyaati haraamummaati. Sheekota nurra gurguddootu. Sheekota nurra gurguddootiitu sheekotiin Harargee jimaan qaban. Hin qamaatu. Amma Shee Musaa Su'aalaa Shee Musaa Sheen muka tokko muka tokko tuquu dhiisi. Sheekh Amiin Ibroo jimaan qabu. Sheekh Muhammad Zabur jimaan qabu. Hin qamaatu sheekonni. Sheekh Adam Tuulaa jimaan qabu. Sheekh Amma Watar jimaan qabu. Sheekh Usmaan jimaan qabu. Sheekh Usmaan wallaahi jimaan qabu. Wallaahi hin qabu hin beeku. Sheekotiin teenya gurguddoon tun takka jimaan qabaatu. Ammoo Garuu hin tuqan. Sheeyni Baalee keessaa kitaaba himu san Harargee irra hin baane. Inni sun qamaati charaaf ijaa bara. Si bar qamaa haraam ijaa bara. Qoy qoy. Dhiise. Jimaa shee midhaan fitan cuuqan bara. Qoy loli. Jimaa shee midhaan cuuqan bara isuma faafitu jira bara. Laal. Bal iddi teenya kana jimaa balleesse arraan tan haabatti dhiisa. Jimaa iddi teenya homaan taane waan biyya haasa'u jirra. Iida haasa'u jirra. Yoo uummanni keenya waa qabaatee gammadee ijoollee isaa gammachiisee jaartii gammachiisee gammadee hojii gabbee gammadna. Tokko jira. Dhagaye. Akka itti sheekota Harargee fudhan tokko jira. Haasawa Sheekh Muusaan nama jimaan qabnetu jimaan haraam jeessan. Wallaahi dubbiin san sayya. Dubbiin sheeyni jeesun Sheekh Muusaa akkamis fudhate warri Harargee warri Baale warri sheekonni takka takka nama jimaa jalaan kaanitti beekan. Irraan kakadhe wallaahi muka tokkon tuqu darasaan barshee darasaa jimaa qabaatullee hin dhiisu. Sheekh Muusaan uleentuma darasaa jimaa qabaatullee. Nuti ka jechaa jirru qabeenya biyya teenyaati. Qabeenyi gartee biyya teenyaa gartee kufuun qabudha. Ammoo kitaaba fideeti tokko kitaaba natti fide. Kitaaba namni maqaa barreesse maqaan beekame. Tahriimul Qaat jedhee natti fide. Ni dubbifne boo. Jimaan kun haraama jedhani. Nu wajjiin masjidatti je'inaan jedhan. Jaarmaya wanni kun. Jaarmaya maaliif jette? Mee jimaamoo? Jimaamoo sijaaratu irra haraama. Sijaara. Tamtu irra fokkattu. Sijaaraan makka hoggaa dhayi. Bara abbaxaa keenya kan mu'azzina kiyyaa qaba fayyaa dhabe kana wajjin hajjii dhayi. Maalitti walii galle beekta? Gaafa achi dhayite sijaaraa haraam sirratti goona jennee dhayi. Wajji dhayne. Hoggaa dhayne. Poolisii harama eeydu nama gurguddaa kana hunda ka sijaaraa harkisu arge jaarsi. Kottu naan jee qacam harka na qabeetu mana jira bina jira. Haramni as jira qaallichi as dhaabbatee sijaaraa dhuguu jira. Boo naan jee. Kun harama kunuun warra. Kitaabni eessatti bu'e naan jee. Asitti bu'e jee. Laali naan jee. Sijaaraan ati haraam jettee halkanii guyyaa hirriiba na dhorgite. Kanaami jee. Kan dhugu kanaami. Yoo dandeesse kana dhorgi naan jee bara. Jaarsi. Wallaahi itti deebi'e sijaaraa isaa itti deebi'ate. Laal. Sijaaraan akka akka haraama akka laaftuu takkatti ilaalamtu wallaahi sheekota Baalee keessa gulaata. Ani asiin dhaamsa kiyya kana haa dhagayan. Jimaan waan bareedduu miti. Waan ilmi dargaggootni gartee qama'uu qabdu miti. Haraaraa waan adda addaatiin. Ammoo keessa daangaa. Harargeen akka isaan yaadan kana miti. Akkasii mi harargeen. Qoy qoy. Taa'anii qamaatu gabareen teenya teessee hin qaban. Teessanii hin qaban. Ni gurguran malee. Dhagaye daangaa darkaanfachuu jira. Akkam jee jedhu sheekni tokko. Sheeka tokko akkas jedhinaan jetti ijoolleen. Sheeka tokko akkas jedhinaan jira. Jimaa kana qama'urra biiraa dhuguu wayyaa sheekni tokko naan jette. Akkas taanaan jette ijoolleen biiraan qarshii 8. Kuwaa wayyaan binna. Kunaa baduu jechuudha jedhanii namni hedduun farshoo eegalee naan jedhan. Wallaahi billah. Wanni kun irraa if qoxxobuu qaban. Dubbadhaa mudirraat waan dargaggootaaf hin tolle waan biyya gartee ijoollee teenya barnoota gurguddaa dubbadhaa. Sila waan san hin garre ishee anas yaa'u kitaaba inni wallaahi. Haraaminna hadiisni tokko sariihaan jimaan haraam ijuun jiru. Hadiisa dila kitaaba dila kana keessa jiru keessa. Aayanni quraanaa tokko jimaan haraam ijuun jiru. Garuu hunda waa jala naqaniiti minal muskiraat jedhanii minal mukaddiraat jedhanii kullu muskirin wa mukaddirin haraam. Qiyaasa malee wanni haraaminaa isaa ittiin ibsan guutuun qiyaasa malee takka tasariyaan jirtu. Asiin dhaamsa biraa qaba. Galatoon ustaad Anas. Dhaamsi an qabu dargaggoota warri Baalee sun waa si garsiisan. Kottu siin ja'a. Nama jimaa qabuun si garsiisa kottu siin ja'a. Dhugumatti hoggaa magaalaa si geessee si garsiisa. Nama jimaa qabuuf namni jimaa hin qabaane waliin fakkaatu achitti. Jazbaa Sheekh Hussein nama garsiisanii. Jazbaa Sheekh Hussein fa'a saniif jibban. Jazbaan Sheekh Hussein magaalaa kee taa'ee callee kaayatee waa Jimaa asiin gayyaasaa. Asiin gayyaasaa. Asiin akka akka jedhee. Nyaataas akkasuma godhaa barshuu jimaa qofa. Eegiga. Nuti jimaa qaba an jenne ammallee. Jimaa qaba an jenne. Garuu daangaa tarkaanfachuun haa dhaabbattu. Laal Sheekh Mikaa'el waan takkaa jira. Ulamaa'in durirraa min qadiimi zamaan ilaa hunaa takkaa fatwaarra waliin galamne. Waan fatwaa godhan irratti osoo walii galuun isaanii jiraatte mazaabni maalikii fi hambaliyyootaa fi shaafiyyootaa fi maalitti addaan hin ba'u. Isaan kun afranuu fatwaarra waliin galan garuu waliin dhaban wajjin jiraatan. Waliin reebane. Yaada walitti. Hundeerra waliif galan waan ta'eef farii irratti addaan hin ba'anii wajjin jiraatan. Si galee fatwaa yoo tokko kana murteessu tokko kana murteessu yoo tokko kana murteessu tokko kana murteessu. Sunis ulamaa'idha uummata isaaniitiif haraaminaa himanii. Keenyaas ulamaa'idha uummata keenyaaf halaalinaa himemi. Lachuu yaada isaanii ni fudhanna. Ammoo wal dhabuu hin qabnu nuti. Si galtee? Sun haraamummaa haa himanii? Kunis halaalinaa himu. Kunis waan qabatee qaba sunis waan qabatee qaba. Sheekh Muusaa hoggaa ibsu laal waa'ee jimaadha. Raga qaba. الخمر ما خامر الأقل ما خامر الأقل وبتر البدن عن الأمل. أكس جنيمي؟ وأنا هقول قام. فرشوريتشو وان قامنا ما بتنيسه وان قامنا ما قلبي ما هقوله قامنا ما بتنيسه دلقة دبسي سوجن. قبرت هنيولالت. قبرت هنيولالت. Waa xiqqoo afaan kaayyattee hanga za'a 3 fi 4 jidduu afaan kaatanii za'a 5 irraa kaasanii hanga salaanni zuurii ga'utti dongoraa ta'uu ni dongoran qarxaa akka tiraan qotu san garagalchan. Akaaf yoo taate daaga ijoollee yoo gubbaa hortee qoftee tuutu kan ol kaasanii darban daaga jimaa jechuu qiyya. Fayyaan qabne jechuudha. Dachii jabduu tana haramaa wajjin akkana gombisa akaafaan fuudhee. Amma kun humna dhabe. Humna hin dhabe. Humna silaa hin qabne sababa isa afaan gaachuutiin ni daateewu. Si galtee qaamni isaa ni jabaateewu. Yoo kataa afaan kaa'u taate rabbi ittiin kadhata. Kara biraan deemu akka farshoodhaatti an abbaa qabeenyaatti an akkas jee hukkufaa waan hin qabnee fi taka fuuldura laagaan deemu jechuu qiyya. Si galtee firratti hin fincaanu firratti hin haqqisu nagee qaba. Qulqulluudha namni jimaa qabu. Ammoo jazbaa yoo laalte jazbaa yoo laalte jazbaan ta sheeku seenii fi ta billisaan qabdu. Teenya taasii dibbee tumtus jazbaan asiin firra gayyaafti asiin gayyaafti mudawwar kana jimaan firra balleessitee teessi. Si galtee jimaan jazbaadhaan hin madaalamu. Si galtee yeroo qiyya. Jazbaarra laalanii jimaa haraamee sun sirrii miti. Jazbaan duraanuu jazbaadha bara. Si galtee nama rabbii wallaalee sheeka rabbii godhate isa laaltee isaan jimaa haraamee ta'a. Rabbii isa uumee wallaalee jimaa nyaatee sheeka jala galee ichi jimaa nyaatee if hin balleessu jira qulqullina hin eeggatu. Atta huru shadru liimaan akkasii. Inni iimaanaa hun qabu isaa qulqullina eeggata. Si galtee yeroo. Nama iimaana hin qabne qulqullinni harkaa bade laalanii jimaan haraame jechuun sirrii migaa. Agamtee hin beektaa ustaas hangaan shayni tokko yoo jimaan gororri jimaa sirra bu'e dhiqxu malee salaatiin hanga jiru tokko wayii tokko. Yamanoota afaanis salaatuun. Yamaniin afaanii qabattee kee salaat. Irra deebinee Guyyaan guyyaa idaati gaa'ee. Baga iida geessaa raabsan iida teenya akkatti kabajaa jira. Rakkoon hawaasaa rakkoo teenyaa rakkoon harargeedhaa rakkoo uummata hundaati. Rakkoo Oromiyaa bal'ooti rakkoo Itoophiyaa guutuuti jechuu dandeenya. Asirra rakkattee Itoophiyaan guutuu waan nagaan hin gammaddu. Iddoon tun harargeen lafa diini. Namni dur ilaalcha kana qabdanillee jechuudha. Ilaalchi jimaa faalleessu jima duudhuudha. Harri inni irraa dhufu hara biraati. Uummata nun ta'in irraa dhufa. Nuti warri waliin dii waliin daleynu halafaanillee ollaadhaa keessaafuu lafti walitti dhiyoodhaa tunfaan waan walii wal harka qabu waa gaarii miti. Harargeen barana gamanaan ji'i gamasiin ji'i rakkoo hamtuu keessa jirti. Akka fedheehuu ta'ee hajimaan halaali jettuu fi hajimaan haraami jettuu rakkoo harargeedhaa waan gammaddu. Waan biraa rabbi bakka habuusuuf yoo jette waan amata dhibba meeqa abbootirraa dhaalan guyyuma isiniinaa fi hamisaa jidduutti ammumaan tana amatuma kanaa fi kaan jidduutti rabbi bakka buusaaf jechuun waan dubbuma nama fayyaatillee miti. Dubbii nama aqlee qabu. Dubbii nama farshoo dhuge. Dubbii nama. Wallaahi nama farshoo dhuge du'aan isaallee nagaan qabdu beeku. Kana jecha uummata kana sagalee haa taanuu fi rakkoo harargeedhaa akka rakkoo teenyatti haa fudhannu jechuu barbaadna. Miki kana dhimma jimaa kana asuma gabaabsina. Mee jiddumaanuu gaa jiddumaanuu amanajaa jiddumaanuu guyyaan kun iidaa bara mee firraanfannee kunne rakkoo uummata keenyaan nuun kute rakkoo tan akka rabbiin nuu furu abdii qabna. Alaan alli kuyyoo akkana nutti itti fufe maraachuu keenya sodaatama. Si galtee? Guyyaa iidaa guyyaa namni gammaduun ifirraanfannee dila kana deemuun keenyaa of quban qabnu beeka. Ammoo yoo akkanatti itti fufte rakkoon tun nu miidhuun mala. Osoo isiin nu miine rabbiin nurraa eegu. Uummata keenya irraa rakkoo tana rabbi haa eegu. Daawwattoota hordoftoota keenya gaa baga geessan irra deebinee isiniin jenna ciidukum sa'iid. Iiddii iida milkii ta nagayaa ta fayyaa ta guddinaa ta dagaaginaa ta addunyaa akhiratti ittiin milkooytan ta amatuu deddeebitanii isii booda ciiddan rabbiin isiniif haa taasisu jecha warri ala jirtanis ka keessa jirtanis keessumattuu bara kana hedduun nama umraadhaaf bakka sanii wali qabamee yeroo gartee soomana guyyoota qaqqaalii guyyaa qarqarii guyyaa keessatti qadriin kajeelamtu kana achi dabarsan du'aayii ichi illee godhaatuma baawwaan nuti irraa booyaa turre tana rabbiin ni kenneeti abdanna gama biraatiin qaamni dhimmi ilaallatullee akkan irraa eegu asumaan dhaammanna isinilleen bakka jirtanii du'aayii uummata kanan dagatina isiniin jecha amma keessaa baane waan jimaa kara iidaatti waliin deemna ciiddii bara kana insha allahu ta'ala akkuma taatettuu taatee alhamdulillah alaa kulli haal jecha nama jiruutu wahii sarka walii sarka akkanaas garree jiraannee wal harkuun nuuf ni'imaadha nama hedduutu akkanaas hin arkin ka jiraatee nu wajjis waliin arkin kute nuti immoo jiraannee akkanaas garree wal harkuun waan guddaadha baga wal agarree isiniin jecha nama hedduu wajjin teenyee bashannanaa shaashaa jecha iida godhaa jirra hawaasa keenyaan bakkuma jirtanii gaa iiddii iida milkii isinii haa taatu jennaani. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Obboleeyyan keenya qaqqaalii fi gaggaarii gaa bakka jirtanitti salaamtan teenya qilleensarraan isin haa geessu isiniin jecha. Obboleeyyan keenya duraan dursee baga guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa guyyaa Iidal Fixrii tanaan Walumaanuu nu gaheen isiniin ja'a. Obboleeyyan kiyyaa kan biyya keessatii fi kan biyya alaatis kana bira jirtanis Baga itti geenye. Baga rabbiin ittiin nu gahe. Baga walumaan nu gahe. Arra furreemi. Nyaanni beeku gara birra kute nama ajjeesa. Nama ajjeese. Jarri gamanaa kun isaanumaan nyaate moo? Jarri gamanaa kun yoomal akli wa shurbi jennaan. Laaka waan lafa waan lafa. Wara wara. Saboo gaduma jedhanii kan ajaa'ibaati. Bismillah jennee beekaa dura. Bismillah jennee irra. Garuu waan kana keessa waan kana likkii wanni kun likkiitii jira malee keessa hin jiru. Laal yoomal akli wa shurbi jennaan itti jabaatan. Guyyaan guyyaa Saboo nyaatanii gaduma dhugaatii jedhanii jennaani. Arra sheetaanis gadhiifamee jira. Aboo dubbii jabduu dubbii jabduu dubbii jabduu obboleeyyan kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ammas irra deebi'ee guyyaan kun idaa guyyaa shayxaanni gadhiifamu. Guyyaa si ganama ida gadhiifama. Subii boodaasi Ganama kana turuu gadhiifame. bakka ganama kana. Ganama kana gadhiifamee jira. Obboleeyyan kiyyaa arraan tana shayxaanni akka bakka hamtutti isin hin yaamne akka of eeggattan aboo rabbi shayxaana keessan kan ji'a ramadaanaa qofa keessa hidhamuu miti hazalaalam hidhamee isinirraa ta'u rabbiin isiniif haa taasisu inshaallah gaa an carraa kiyya namaaf dabarsuu dhiiroo. Ruumii kana Ustaaz maal isin Abdul jedha? Hamid Namuu arraan tana Sheeshiizii qaarii jabaadha. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duraan dursee obboleeyyan keenya kan biyya keessaa fi biyya alaatti argamtan marti keessanuu baga rabbiin guyyaa iidaa guyyaa gammachuu kanaan walumaanuu nu ga'een isiniin jaa obboleeyyan kiyyaa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Irra hedduu namaa kan beeknuu fi kan nuti hin beekne illee kan amad dabree waliin iidaa turre dheenee ziyaaruu turre maatii isaaniitii hojii iidaa turan khabara kana hin jirree jira duba. Nuti immoo alhamdulillah rabbiin asiin nu gahee ramadaana kanaas akka qeeballee nagayaan soomannu rabbi nu taasisee guyyaa gammachuu kanaan nu gahee alhamdulillah rabbii keenya galannee haa gahu. Alhamdulillahi rabbul aalamiina isaatu nun gahe guyyaa iidaa kana faaruun tan isaati isumaaf galchiina Eid Mubarak jechuun gammachuu ibsanna. Eid Mubarak jennuun gammachuu ibsanna. Mubarak jenne gammachuu ibsanna. Allah yaa Rahmaani rahmata keetiini kan asiin nu geesse guyyaa iidaatiini. Wayi guyyaa iidaa guyyaa jaalatamtu dureysi hiyyeessa keessatti yaadaatu. Baga itti geessan hundi keessa martu rabbiif wal jaalaanna. Eid Mubarak jenne gammachuu ibsanna. Eid Mubarak jechuun gammachuu ibsanna. Gammachuu ibsanna. Alhamdulillahi rabbul aalamiina isaatu nun gahe Guyyaa iidaa kana. faaruun tan isaati isumaaf galchiina Eid Mubarak jechuun Gammachuu ibsanna. Eid Mubarak jenne Gammachuu ibsanna. Eid Mubarak jechuun Gammachuu ibsanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan biyya keessaatii fi biyya alaa jirtan hunda keessanuu Eid Mubarak jechaa warra wajjin asitti Eid godhu jiru hundaanuu Eid Mubarak kun jaa. Haadha abbaa kiyyaa fi obboleeyyan kiyyaan Eid Mubarak hin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Daawwattoonni keenya egaa kan biyya alaatii fi kan biyya keessaa jirtan Eid Mubarak Eid bara 1444 baga isin ga'e. Shemikiin takkaa dura. Shemiikii dura anaa jira. Eenyuun jettee beekte? Baga geessanii. Karra guddaatiif fanna. Karra guddaati kan nuu gaarii. Eenyu irra guddaa isin lama? Anaa irra guddaadha. Maaliin irra guddaati? An umurumaan irra guddaadha. Waan hin jaartii hedduu qabuuf. Takka naarsisu takka biraan dhaqaa. Hin dulloomu hedduu. Jaartii takka akkana godhe isa. Isa waan kana waan jaartii takka takka godhe. Aaree kana ciniinnatee ta'an miskiinti jira. Deemee bakka biraa dhaqee aaran bahu. Ustaada keenya Ustaad Anas Alhamdulillah, alhamdulillah. Hedduu nama gaariidha. Hedduu nama rahmata qabu wallahi. Rabbi rabbi haa dhiisu dubartii. Dubartii takka hambisutti hin jiru fuudhu jira. Wallahi rabbi jazaa isaa qaban. Nurra caala maaliifi? Nurra caale. Dhagaye wayin siima. Aamin aamin. Fuudha kanaan hin daadin ni fuuna si garsiifna. Yoo fuudhaan nu caalte fuudhumaami. Jechuun osoo hin fuudhin dulloomtanii bira. Hin dulloomu hin dulloomu hin dulloomu shakkiin. Ta dullummaa maal na duru nasi dura jira jee akki goonu. Kabajamtoota jaalatamtoota dura obboleeyyan kiyya kabajamoo kanaa warra bu'aa fi bahii hedduu wajji ba'an bukkanaa fi ifa keessa wajji yaane wallahi baadiyyaa gammoojjii. Wanta kan si gaafa. Iida darasummaa gaafa qaariyaa deemtu san. Waan bilee sun dandeenyu gaafa kitaaba garaa oolu. Iiddi gaafa sana akka turte. Kutee fi duuba deemanii Amma garaa oolu. garaagarummaa takkumaa fi lama cii wanta naannoo himu yaaboo. Ifiifuu warra Akka arraan itti baay'ee irraa dhufe dhageenya gosan. Nama ciisee dhufe jedhee dash. Namni gariin bara akkasuma waa balleessee bakka jijjiirrata. Ati ni maraatte maraataa biraa dhagaan guuratan jedhani. Alaa kulli haaliin ani wallahi gaafa daras iida guyyaa darasummaa san beekeesiin maaliif ni beekta? Nuti yoom takkaa ni ho'iinni Yoo inuun iinne. Miskiina takkaa huccuun bitanne. Huccuu bitachuu fi huccuu foolii ga horii tana gisee eega gaafa gandaa deemne maalitti waan huccuu quba qabna nuti obboleessi kiyya. Wallahi akka akki keessa turre sun himuun ta'u malee. Wallahi himuun ta'u Ijoolluma teenya malee. rabbi akkas himuutiin jennee kadhanne. Ani wanni hin kadhadhu akkuma nuti keessa amma darasaa teenya rabbiin irraa jijjiiree jira. Darasaa teenya alhamdulillah. Shaa jetti darasaan. Suufa malee uffatu. Suufa malee uffatan bobboonanii yaa'anii nuti gaaf san bar miilaan baaleerraa kaanee karaa dheeraa dheengadda makiinaa deemtee dadhabde kan. Laga meeqa ceenee wallaahi waan guyyaa yaadadhu keessaa darasummaa tan keessaa waan yaadadhu keessaa gaaf tokko ijoollee nama 15 fuudhee karaa dirree Sheekh Hussein kanaan bu'ee bahee obboleessa kiyya xiqqaa keessa jira. 15. Ijoollee xixiqqoo. Baqaa yaatanii isin. Qaraatii basee yaana yaa'u. Baqa maal maal baqa malee hin beektu. Koo kitaaba rabbiitiif deemne. Jechuun nama 15 bakka takka xiqqoo xiqqoo nu fuudhu. 100 fa'aa dhufaa dara isaanii keessatti. Wallaahi dhagayeessiif ni maa barboo kitaaba rabbii ati maal quba qabda magaalaa tana keessa olii kubbaa adii taate. Achi akkasitti roobni tokko roobe. Dheebuun nu qabdi dhagayime. Dheebuun nu qabdi. Dheebuun ni hoggaa ijoolleen jette rabbi kadhan. Yaa rabbi nu roobi jennu. Wallaahi rooban jirre aduu tana. Rabbiin fidee fuula keenya rooba nutti roobin fuula keenya. Miilaan hoggaa itti kophee firaa baaftanii bantamu. Lakki kophee ni qabna. Roobaa beektaa? Lafa yaana. Makiinaa harkaan qabnu jechuudha. Makiinaa hin qabne malee lakkee kophee ni qabanne. Roobni roobeeti bishaan rooba sanii dhugnee hoggaa nuti yaane. Sa'idaa uuma dhuyduu dhabdan. Eeyuma dhugnu dhumne wallahi. Baalee haatanii as harargee lixaatan dhuguu deemtan. Ee harargee lixaatan asii deemu. Lafa karaa miti beeku lafa. Lafa tana akkatti oowwitu lafa gaadulloo tana. Roobni dura roobee bishaan yaa'e. Bishaan ni dhugne. Bishaan kun roobni kun nullee hin geenye dura roobe. Dhufnee buunee laga tokko bishaan dhudhuunee ol baanee hoggaa xiqqoo yaane aduun gaddeebiitii amma dhi'uudha. Ijoollee xiqqoo wajjin hin deemu. Faana leencaa ta rooba amma Keessa dhaabbatee rooba amma gartee roobe kana dura nu dura akkana deemteen arge. Yaa ijoolleen namaan harkatti dhumte ijoollee itti himne. Tus maal si dhabdi gad dhuftee hafta. Yaa obboleessa kee dhaggeeffadhu akka keetii himi ani. Namni asii barbaadee kun jira. Akkasitti haga ammaa na duraan baddu gisee hunda ni yaadadha. Faana leencaa ta argisan. Maaliif ijoolleen tun ijoollee takka haadha jalaan bahin takka ijoollee waa takka argini yoo gartanii rifatti jeetiin dhoksee akkasumaan osoo deemnu mar'a loonii dhageenye horii mar'a tokko galaaf deemu osumaa deemnu gandatti dhufne akkasitti rabbiin nu bulchee nagayaan gartee bakka qaraatitti as baane jechuu gaadullatti baane wanni inni jechuu barbaadu darasummaan Iidan qabdu. iidan qabdu. Ta dur. Ta dur sun iidan qabdu. Ta ammaa tullee hin qabdi ree. Amma Bara amma Amma bar kun darasaan tanuma bara. darasaam kana fa'a. Egaa darasa. Darasaami. Yeroo kun darasaan. لا حول ولا قوة بقى ربي درسات يا وسوجر وكان وقول يا الحمد لله رب العالمين أكسي أني دوان جيان إيجا دير دوا تيرا دونغا إيجا دير دوا تنا دفه Asumatti eegaltee waa kaayidan. أبو برجويان قاف مقالة سيرة لك كاوتشوري تاتي Umruu maa jira lagaa jiru gar. أكو ما خيتي بر Ijoollee ijoollee wallahi wallahi ijoollee. بر umrii amma jamaal inni Inni umrii deemne akka keetii kanatti hin deemine. samaal deema boo haadha ja'a torbaan torbaan haadha laala harki cittaa'ee garuu Wallahi cittaa'ee guyyaa iida namni dhaqu wallahi dhiqachuu hin danda'u argina cittaa'ee. haya baga rabbi san keessaa si baase yaa alhamdulillah Allahu akbar. Akkas turree alhamdulillah arragaa magaalaa Dinne gabrummaa Hawwiin teenya bilisummaa. Darasummaan gabrummaa hin beeknu. Allah yaa mootii alamaa. Hinduutuun jijjiiramtu akka mootii namaa. Dinne gabrummaa hawwiin teenya bilisummaa. Dinne gabrummaa hawwiin teenya bilisummaa. Dinne gabrummaa hawwiin teenya bilisummaa. Allahu akbar. Ustaaz Anas siif dabarsa. Hayyee asumaanugaa warra nu daawwachaa jiran dabalatee haadha abbaa kiyya obboleeyyan kiyya hiriyoota kiyya wajjin dhalannee fi wajjin guddanne akkasumas warra guyyaa keessaa wal baranne kanaas dabalatee hunda nama qilleensa irraa na beektanii fi an beeku warra na jaalattanii fi an jaaladhu baga rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin isin geen isin jaa manaan irraanfadhe raaziyaan alaa mana waraana jedhee. Allah. Warra mana dhiisee biraa dhufee mana najjaash jirus hunda keessanuu kamana jirtanis haala jirtanis hunda keessan baga ittiin isin geen isin jechuu barbaada. Jechuun iidanii jiraame namni fira ziyaaruu jira fira ziyaaruu jira. Malee kanaafuu deemuun baanu. Aha, sakasi firatti ijoollee. Yaa ijoollee nama bala yaa ijoollee akhiru zaman tana. Hoy rabbi. Yaa shee meeqal baguma dhabe dura deemne wallahi ijoollee. Akkasii baga geessan baga geenyeen isiniin jaa insha Allah yoo rabbiin fedhe wajjin jirra. Anis egaa obboleeyyan kiyya warra as amma waliin jirru kanaaf warra mana jirru kana mana kana abbootii mana kanaa ustaaza keenya Anasii fi haadha manaatii fi ijoollee isaatii fi akkasumas ijoollee tiyyaa fi haadha mana kiyyaatii fi warra masjida kiyyatti masjida soomana kana guutuu wajji baane hunda isaaniitiinuu baga isin gahin jaa ummata islaamaa kan addunyaa guutuu tana gubbaa jirtan ka afaan kiyya beekuu fi ka afaan kiyya hin beekne hundaan Eid Mubarak taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal. Akkasumas kaameramaanii keenya Roobsan Walkawaalis kana baga rabbi siin gahe obboleesso walumaa nu baga geenya maasha Allah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu obboleeyyan keenya kan biyya alaa fi keessa jirtan marti keessanuu guyyaa jaalatamaa guyyaa gartee waggaarraa guyyaa addaa guyyaa iidaa baga itti geessan isinin jennaa Eid Mubarak isinin jennaa. Obboleeyyan keenya kanneen biyya adda addaa biyya garaagaraa keessaa ba'u kan maatii biran jirre ijoollee teenya gartee ijoollee biyya ambaatti argamtan warreen ibidda keessa tajaajilanii rakkoo qunnamaa asitti madrasaa ijaartanii masjiida ijaaraa akkasuma gartee ulamaa teenya cinaa dhaabbachaa waa meeqa hojjechaa jirtan baga itti geessan isiniin jechaa. Egaa maatii tiyya gartee haadhaa fi abbaa kiyyaanis baga geessanii guyyaa iidaa guyyaa jaltamaa kana baga geessanii isiniin jaa. Ustaazota keenya qaqqaalii gartee Ustaaz keenya Ustaaz Ahmad Najjaash akkasuma Ustaaz Anas Mahmad Idris Ustaaz Mikaa'il Husseenii fi Teessoo fi Ustaaz Abdulhamid baga itti geessan jaallan keenya hundaa'oo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Baga guyyaa iidaatii fi guyyaa jaalatamaa kana rabbiin nu ga'e darasoota keenya bakka qaraatii hojjeteenyee fi haadha abbaa keenyaa fi shareekan keenya hundaanuu baga guyyaa kabajamaa fi guyyaa iidaa kanaan isin ga'e jechuun barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Baga guyyaa iidaa jaalatamaa fi kabajamaa kanaan isin gahe isin irratti hin dheerannu haadhaa fi abbaa kiyyaan jalqaba baga ittiin isin gaheen jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan ustaazota keenya kan mana isaanii jirruu fi kan amma ka'anillee baga itti isin gahe jecha dubbii fi uleen gabaabduu bareedaa jettee asuma irratti Eid Mubarak kullu aamin wa antum bikhayr. Maatii teenya irraa jalqabee hawaasni musliimaa martinuu maatii faamilii teenya tana garee hojii jirru tana hojii turre hundaa'u baga iida geessanii warri biyya keessaatii fi biyya alaa saahiban keenya warri barana umraa deemtan keessaafu Ustaaz Hamza Hassan, Ustaaz Salahuddin Said, Ustaaz Mudassir, Ustaaz Salahuddin Said eenyumas hedduudha Hakiim Hassan hundi keessanuu Sheekh Anwar faa baga geessan isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.